Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota daawwattoota oduu iyyaafannoo. Oduu iyyaafannoo qabannee dhiyaannee jirra. Oduu wajjin an iyyaafataadha. Oduu har'aan tanaa tana keessatti markaza ajaa'ibaa Markazur Rahmaa kan ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa Ustaaz Abdus Sattaariin hundeeffame kan iyyaafannu ta'a. Hanga xumuraan nu faana turaan afeerraa keenya. Akkuma beekamu Markazur Rahmaan toora aappii onlaayinii mootiin barumsa Islaamaa bifa bareedaa fi bifa nama hawwataan barsiisaa akka jiru nuuf himanii jiru. Barumsa inni achi keessa kannaa jiru keessaa huruufaa fi qura'aanaa fi akkasumas aqiidaa fi shuruuxa salaataatii fi kan kana fakkaatan akka kannaa jiru nuuf himanii jiru. Walumaa galatti yeroo ammaan tanaa tana Markazur Rahmaan bifa bareedaa fi bifa nama hawwataa ta'een barumsa Islaamaa kannaa akka jiru nuuf himanii jiru. Kanneen hangafoota oduutii guutuu isaa maammeen akkatti aanatti nu dhiyeessaa daawwannee walitti deebina. Kabajamtoota daawwattoota keenya iyyaafannoon teenya guyyaa irraa Markazur Rahmaadha. Akkuma asitti agartan yuunifoormiin isaaniitis tana fakkaatti. Ustaaziin isaanii barsiisaan isaaniitis kana fakkaata. Walumaanuu gama sagantaa. Iyyaafannoo iyyataa kan ziyaaraaf tole iyyanii barreeffadheen manaa bahee ergaa tiyyaan dhufee ani nagee baltuu laata jechaan gaafii tola deebiftanii. Imalli keenya kan gama Markazur Rahmaa itti fufee jira. Konkolaataa isaanii kan kaffaltii irraa bilisa liinkiin warganii gaseennee jira. Hanga xumuraa nu faana bu'an afeerraa keenya. أيوة أيوة أستاذنا الله أيوة الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم نجا فيا؟ طيب الحمد لله. الحمد لله بقى فيا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذنا أنا أدف بقينا قبل دفتني سنين جنة جوا. مرحبا. هكذا إن شاء الله. فني مركز الرحمة سواء مرة أجازة دارا سنين التجربة. واو ما شاء الله تبارك الله. Musimachuu keessaniif hedduu takka ulfaadhaa isin jechuu barbaanna. Mee ustaaza kee inshaallah gabaabinaan markaziin Markazur Rahmaan kun erga gad dhaabbate erga hundeeffame hangam takka. Erga sanii asoo barumsa maal fa barsiisu jira bifa akkamiin barsiisaa jira inshaallah gabaabinaan inshaallah nuuf himaa isiniin jenna. Akkasuma Markazur Rahmaan erga gad dhaabbate waggaa tokko xumuree gara waggaa lammaffaa caara. Akkasuma barnoonni as keessatti baratamu quraanaa fi akkasuma qaayidatun nooraaniyyaa huruufa jechuudha. Akkasuma hadiisa shartii salaataa arkaana kun kun hin baratamaa jechuudha inshaallah as keessatti. Waaw maasha Allah tabaarakallah. Markazur Rahmaan erga hundaa'e wagguma takka keessatti barattoota dila kana horachuu danda'ee jechuudha. Kallaa waan bareedduudha. Mee inshaallah ustaaza kiyya barumsa hedduu takka nuuf himtan. Barumsa hedduu kana bakkuma takka kennitan moo yeroo akkam kennitan mee? Akkasuma barnoota kana egaa yeroo inni asirraa kennamu guyyaa guyyaarraa sa'aatii 7rraa ka'ee sa'a 1rraa ka'ee amma galgala sa'aatii 12tti amma galgalarraa amma sa'aatii 6 7tti barnoonni kan itti fufata. Kana keessatti kan namaa jechuudha. Akkasuma harkaanaa fi shoonni kun kun guyyaa jimmataa guyyaa kamisaa kana kana kan baratamu jechuudha inshaallah. Waaw maasha Allah tabaarakallah. Ustaazii duba inshaallah yeroo akka barsiistan kana dhuunfuma keessanii moo moo ustaaza biraati jira inshaallah ka hojii qaraasistan? Yeroo asirraa barsiifnu qofuma keenya barsiifna. Ustaazni biraatti illee hin jiru. Barattoonni egaa warri quraana buusee usula garaa jiru kun kun hin jirani. Isaanuma wajjin wal gargaaruudhaan teenya barsiifna jechuudha inshaallah. Waaw maasha Allah tabaarakallah aboo rabbi isin gargaaru wallahi maasha Allah tabaarakallah waan bareedaadha inshaallah. Mee ustaaz Abdusattaa isin akka gartee ustaaza Markazur Rahmaatitti barattoota imoo irra barattuu fi ustaazan imoo irra barsiisuuf maal dhaamtan nasihaa maal isaanii dhaamtan? Akkasuma nasiyaanan barattoota onlaayinaa maraaf akkasuma barattoota Markazur Rahmaa itti aansuudhaan barattoota onlaayinaa irratti baratan walumaa galatti nasiyaan isaaniif dhaamu. Akka isaan barnootatti jabaatan akka isaan yeroo isaanii qaalii kan akka isaan lafatti hin balleessine kanaan isaaniif dhaama. Maaliif jennaan akkasuma isaan illee akka baratanii barsiisan hawwii guddaan irraa qaba. Maaliif jennaan Akkasuma isaanillee akka bakka keenya kana bu'anii guyyaa tokko ta'anii barsiisan waan hin abdii irraa qabuuf, inshaallah isaanis barnoota waan asirraa dabaru. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, khayrukum man ta'allama alquraana wa 'allamahu, irra caalaan keessan nama baratee barsiise jee. Isaanis akka baratanii barsiisan abdii guddaa irraa qaba. Inshaallah isaan akka barnoota jajjabeessan, akka waan baratan irraa obboleewwan isaanii barsiisaniin isaaniif dhaaba. Waaw, maashaallah, tabaarakallah, nasihaa bareedduudha. Kanumaa wajji wal qabatee yeroo gartee uummanni olola adda addaa ofuun dhageenya immoo irratti warri baratu ustaazanii immoo irra barsiisan maallaqumaa jecha walitti qaban malee waan biraati jecha walitti hin qabanii jedhanii olola alaa oofaa jiran. Fakkeenyaaf mee barattoota Markazurraa hamaa kana isaa namni tokko waan shabakaatiin kafalle deemuu qabda namni jeerra murtaa'ee deeme jira yookaan namni akkasii gaafatame jira. Akka markaza kanatti, akka markaza keenya kanatti wanni akkasittis waan jiru natti hin fakkaatu. Takkaatis dubbiin akkanaatis asirratti hin dhaga'amne. Olola kun maqaballeessa ustaazota kan deemaa jirudha malee wanni akkanaa waan jiru miti jechuudha inshaallah. Namni akkanatti wanti yee namarratti murteessus hin jiru. Maaliif jennaan gaa akkasuma namni tokko ustaaza ofii gammachiisuudhaaf keessaan waan danda'u inshaallah of qabee akkasumatti ustaazii fi ho'iin gammachiisa malee namni akkana jedhee nama barataa tokko irratti murteessee barataadhaan kana godhuu qabda, kana godhuu qabda jechuun hin jiru jechuudha akka markaza keenyatti. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah. Jalatti dhumarratti iyyaafataa fi daawwattoota iyyaafataatiif maal dhaamtan? Akkasuma iyyaafannoon keessan wallaahi baay'ee tokko natti tolee jira. Akkasuma markazoota hundaa'uu akka deemtanii akkanumatti iyyaafattan, akka olola kanaas irraa of duuba deebiftan inshaallah abdii guddaa isinirraa qaba. Iyyaafannoon keessan waan gaariidha, haala bareedaan jirtanii akkanumatti akka itti fuftan, akka nasiyaallee barattoota keenyaaf waan akkanaa kanaaf bifa adda addaatiin karaa barattoonni hawaasni irra jirurra gara barnoota akka deebiftan inshaallah abdii guddaa isinirraa qabna. Haala kanaan yeroo akkanatti deemu barattoonnis hawwii guddaa horataa, hamilee guddaa horataa, ji'a kanaan gama barattootaattis gara barumsaa deemuu danda'anii jedheen abdii guddaa isinirraa qaba. Inshaallah karaa bareedaa jirtanii jajjabaadhaan isinin jechuu barbaada. Jazaa keessan jannata Rabbiin isiniif haa kaffalu isinin jenna inshaallah. Amiin, Allahumma amiin, amiin yaa rabbal alamin. Galatooma, ulfaadha isinin jenna inshaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yeemee obboleettii teenya, bifa kamiin barumsa barachaa jirtan inshaallah markaza kana keessatti? Ayyee, bifti nuti barataa jirru maashaallah, tabaarakallah, alhamdulillah. Baay'ee waan namatti toluun barataa jirra. Wal dhageenyee ustaaza keenyas kabajnee, alhamdulillah, ustaaza gaarii Rabbi nuuf laateera. Rabbiif galanni haa ga'u ustaaza keenya wajjin. Tuni torkiin rakkisuu isaanii isaaniin rakkisin utuu wanta beekaa Itoophiyaa keessa isaan rakkisuuf neetworkiin isaan rakkisuuf isaan isaan rakkisuun wajjin cannaqamaa jiru. Alhamdulillah, akkasumallee obboloota gaggaarii qabna, obboloonni keenya illee akkasuma warri nurra jiranii wal barsiisaa jira, warri nurra jirullee nu barsiisaa, warra kan isaaniin gadi barsiisaa jiru. Alhamdulillah, warri walirra jirullee wal babarsiisaa jirra. Obboloonni keenya hundumti isaanii iyyuu numaa wajjin jiru. Alhamdulillah rabbil alamin, ala bareedaadhaan jirraan. Dhaan haala bareedaadhaan barachaa jirra. Rabbi haa galatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barumsa gaarii barachaa jirra. Wallaalumaa gara beekumsaatti deebi'aa jirra. Ustaaza keenya jaallatamaa kabajamaanis baay'ee nu wajjin cannaqamaa jiru. Isaanis tuni torkin isaanii rakkisin. Akkasuma utuu ibsaan Itoophiyaa isaanii rakkisin. Galgala ganama utuu hin jedhin sa'aatii isaanii nu wajjin dabarsaa jiru. Alhamdulillah. Darbee immoo akkasuma obboloonni keenya hundi isaaniiyyuu akkuma walirra jiruun inni nurra jiru, inni gad jiru sagararraa irra jiruun wal qaraasisaa ma jirra, alhamdulillah rabbil alamin. Maashaallah, tabaarakallah. Bareedaa jirran jedha, alhamdulillah. Waan bareedaadha inshaallah. Okay, mee obboleeyyi teenya warra gartee barumsatti hin jirre, obboleeyyan keenya warra gartee akkuma isin barachuu dalagachuu ijaabee shabakaa isaanii bakka hin taane fixaa jiruuf inshaallah isinoo maal dhaamtanne? Wallaahi warra barachaa hin jirre, warra shabakaan rakkisaanii jirullee, wallaahi Rabbi nuti laaffisee fi bakka kanatti amma beekan amma Rabbiraa isaaniif laaffisutu baratanii baay'ee gaariidhaan jedha. Maaliif, carraan nuyi keessa jirru kuni biyya keenya keessatti carraa akkasii argachuu dhiisuu dandeenya. Maaliif, namni biyya dhibee bahutti birriin argadhaaf biyyaa baanee jirra. Alhamdulillah rabbil alamin, amma immoo carraa qabnu kanatti immoo fayyadamneen jedhan. Obboloota koo warra asirra garee kanarra hin jirre, garee biraarra jiran illee akkasuma waan shabakaadhaafis jedhanii hojii adda addaa dalagaa adda addaadhaaf illee irra deddeebi'aa jiran utuu Rabbi laaffisee fi gara kanatti deebi'anii ammuma Rabbiin isaaniif laaffise qaraanii jedha gaa inshaallah kanan dhaamaaf obboloota kooti. Waaw, maashaallah, tabaarakallah, waan bareedduudha. Dhaamsa bareedaa dhaamtan inshaallah. Hayyee marhaban. Kabajamtoota daawwattoota keenya iyyaafannoo teenya taarraa kanumaan goolabna hanga iyyaafannoo biraatii walitti deebinu nagaya rabbii keessa nu jiraadha.